Jaarsa bututee dulloomee dugdaaf garaa waliin maxxanee duraan miila lamaan fiiga ulee sadaffaa godhatee galgalaan harama zinaatiif bobba'u. Wacaa'ilu mustakbir sadaffaan hiyyeessa uf guddisu hiyyeessa boonu akkana jedha. Al'izzu izaarii walkibriyaa'u ridaa'ii faman yunaazi'unii cadhabtuhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Mootummaa Islaamaa guddaa Umar ibnu Abdul Aziz guyyaa tokko keessummaan takka manatti itti dhufe. Ataahu leylatan dayif. Keessummaan manatti itti dhufe. Wakaana yaktub. Umar nama waa barreessu Umar ibn Abdul Aziz waa barreessa. Mana isaa keessa taa'e. Fakaada siraaju yuxfaa. Faanusii inni wa ittiin barreessaa jiru dhaamuutti dhiyaate. Keessummichi taa'ee laala. Akkana jedhe keessummichi. Aquumu ila almisbaahi fa uslihu. Yaa amiira mu'mintootaa ka'ee faanusa sii tolchoo jedhe. Qaala laa. لك ليس من كرم الرجل أن يستخدم ضيفه keessummaan mana namaa dhufte nama ergachuun kabajaa miti jedhe. Idan unabbihu lgulaam hayyee mucaa si bira rafaa jiru kana mucaa xiqqaa tokko jala rafa mucaa rafaa jiru kana kaasoo jedhe keessummichi. Innahaa awwalu nawmatin naamahaa falaa tunabbih. Gurbaan amma naa rafe dadhabee jira. Na jalaan kaasin jedheen Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Egaa akkana jedhe Umar dhahaba ila al-batta wa mala'a al-misbaaha ziita. Ka'ee faanusa isaa tolfatee zayitii itti guutatee gad deebi'e. Keessummichi taa'ee ilaala ajaa'ibee yaa amiira mu'mintoota anta anta qumta linafsika yaa amiira almu'miniin osoo ana jiru atummaan kaatee faanusa tolfattee jedheen. Fa'ajaabahu qaa'ila akkana jedhee jawaabe. ذهبت وأنا عمر ورجعت وأنا عمر ما نقص مني شيء. خير الناس من كان متواضعا خير الناس من كان عند الله متواضعا. Wayta deemellee ana Umaruma wayta deebi'ullee Umaruma maa naqusa minnii shay wanni takka narraa hin hir'anne jedhe. Irra caalaan nama Rabbi biratti nama of gadi qabu jedhe. Amiira Islaamaa mootii Islaamaa mootii magaalaa hedduu bulchu biyya hedduu bulchu of gadi qabee akkana jedhe. Nuti har'a birruma gabaabduu tokko wayita qabnu akkamitti obboleessa keenya ilaalaa jirra. Birruma diqqaa takka arganne manuma bareeda takka arganne obboleessa keenya akkamiin ilaalla? Anaa fi ati. Namni marti barachuun gaariidha. Of gadi qabuun Nabi Muhammaditti of gadi qabi jedhee Rabbiin Nabi Muhammadiin irra caalaa khalqii mara. Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Sadarkaa kee gabbuus warra sii of gadi qabe gabbuus warra sii bule gabbuus warra Rabbitti amanee darajaa kee gabbuus. Akkana jedhee Rabbiin Nabii isaatiin sallallahu alayhi wasallam. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam nama sadi Rabbiin ija rahmataatiin hin laalu. Thalaathatu laa yukallimuhumullah. Nama sada Rabbiin hin dubbisu. Walaa yanzuru ilayhim. Ija rahmataatiin isaan hin laalu. Walahum cadaabun al walaa yuzakkiihim. Badii isaan kee jiran irraa isaan hin qulqulleessu. Walahum cadaabun aliim. Adaaba dhukkubsaa laaleessaattu isaaniif qophaa'e jedha. Nama sadi tokkoffaan een shaykhun zaani. Jaarsa bututee dulloomee dugdaaf garaa waliin maxxanee duraan miila lamaan fiiga ulee sadaffaa godhatee galgalaan harama zinaatiif bobba'u. Takka. Lammaffaan wamalikun kadhaab mootii kijibu. Mootiin silaa hin kijibu ba. Wanni kijibatti isa dirqaa hin jiru wama takka hin sodaatu re. Mootii kijibu adaabni isaa jajjabaadha. Wacaa'ilu mustakbir sadaffaan hiyyeessa uf guddisu hiyyeessa boonu akkana jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boonuu miti uf gadi qabu Rabbiin nuuf haa qooduti. Boonuun ilma namaatiif arraba. Boonuun Rabbiif faaruudha. Rabbiin hadiithul qudusi keessatti akkana jedha. Al-izzu izaarii wal-kibriyaa'u ridaa'ii faman yunaazi'unii cadhabtuhu. Jabeenni uffata gubbaati. Boonni marxoodha uffata jalaa kiyya. Nama naan morke yookaan natti fakkaate isa cadhaba jedha Rabbiin. هذا هو الله كن رب أقفيت بونت إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا haga feete boontu dheerattee gaaran geettu haga feete boontu lafa rabbii uruu tarsaasuu hin dandeettu qiyaasa rabbiin si uumetti deemi akka rabbiin si uumetti jiraadhu darajaa rabbiin sii kenne irratti deemi warra bahaa taata assalaamu alaikum warahmatullaahi.